Israel has dropped more bombs in the last 10 days than we dropped in a whole year in Afghanistan. Where is your humanity? Where is your outrage? Where is your care for people? Dhiigni dhangala'aa jiru kan musliimotaa waan ta'eef biyyoonni lixaa seerri idil addunyaa dhimma isaaniitii miti jedhan Pirezidaantiin Turkii Recep Tayyip Erdogan. Pirezidaantii Turkii Recep Tayyip Erdogan haleellaan Israa'el Gaazaa irratti gaggeessitu ilaalchise biyyoonni lixaa dhiigni musliimotaa gadi dhangala'uun dhimma isaaniitii miti jechuun jabeessanii biyyoota lixaa qeeqan. Osuma kun kanaan jiru ammoo Ameerikaan walii galtee dhukaasaa dhaabuu Hamas deebi'ee akka of ijaaruutti carraa kennuudha waan ta'eef dhukaasni dhaabbachuu hin qabu jechuun har'a ibsa baafte. Ameerikaan lammiileen Gaazaa keessa jiran hanga dhumanitti lolli itti fufuu qabaa ejjennoo jedhu qabattee sochii bal'aa akka taasisaa jirtu miidiyaaleen addunyaa gabaasuu irratti argamu. Lola amma Hamasii fi Israa'el gidduutti gaggeeffamaa jiruun namoota 7,000 ajjeefaman keessaa daa'imman parsantii 40 akka ta'an ammoo dhaabbanni fayyaa addunyaa har'a himeera. Osoo dhaabbanni fayyaa addunyaa daa'immantu asitti ajjeefamaa jira jechuun himuu irratti argamu, Ameerikaan ammoo lolli itti fufuu qaba, namoonni Gaazaa keessa jiran dhabamuu qabu jechuunis haasaa itti fufteetti. Akkam jirtu daawwattoota hordoftoota Nolee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya mataa duree tokko irratti xiyyeeffatu lola Hamasiitii fi Israa'el gidduutti gaggeeffamaa jiru irratti sa'a 24 keessatti ilaaltu ture. Akkasumas ammoo lolli garamitti adeemaa jira kan jedhu irratti ammas waan sa'a 24 qabannee dhufneeti jirra. Hanga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun ammoo yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu bira akka dhaqqabuuf ammoo like share godhuu hin dagatinaa isiniin jenna. Dhiigni musliimotaa gaafa dhangala'u biyyoonni lixaa seerri idil addunyaa dhimma isaaniitii miti jedhan Pirezidaantiin Turkii Recep Tayyip Erdogan. Pirezidaantiin Turkii Recep Tayyip Erdogan lola Hamasii fi Israa'el gidduutti gaggeeffamaa jiru torbee 3 lakkoofsise irratti tibba kana irra deddeebiin haasaa taasisuu itti fufaniiru. Pirezidaantiin Turkii kun akka jedhanitti haleellaa Israa'el Gaazaa irratti gaggeessitu ilaalchise biyyoonni lixaa dhiigni musliimotaa gaafa gadi dhangala'u dhimma isaaniitii miti jechuun biyyoota lixaa Ameerikaa dabalatee hedduu isaanii qeeqaniiru. Dhiigni dhangala'u kan musliimotaati waan ta'eef mootummoonni biyyoota lixaa haleellaa Israa'el Gaazaa irratti raawwattu ilaalchisee tarkaanfiin isaan fudhataa jiran tasuma hin jiru jechuun biyyoota akka Awurooppaa, Ameerikaa fi akkasumas ammoo Ingiliz qeeqaniiru. Labsii mirga namummaa idil addunyaa maaltu mudate jedhan isaan warri lixaa ammoo waan fedhii isaanii hin guunne yoo ta'e seericha hin ilaalanii jiran. Maaliif jechuunis gaafatan. Sababni isaa ammoo dhiigni dhangala'u kan musliimotaati waan ta'eef kanaaf ammoo biyyoonni lixaa dhiigni musliimotaa dhangala'uun isaaf dhimma isaaniitii miti jechuun biyyoota lixaa walitti qabuun qeeqaniiru Erdogan. Erdogan daawwannaa Israa'elitti gochuudhaaf turan guutummaa guututti akka haqanis kaleessa ibsaniiru. Darbee ammoo ji'a darbee keessa koraa waliigalaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii New Yorkitti gaggeeffame irratti ministeera muummee Israa'el Benjamin Netanyahu wajjin harka wal fuudhuu isaanitti akkaan gaabbuu isaanii ibsaniiru guyyaa kaleessa haasaa taasisaniin. Ani baay'een gadda kan jedhan Pirezidaantiin Turkii kun harki kiyyaayyuu Benjamin Netanyahutti qisaasaa jechuu isaaniiti. Gama biraatiin ministeerri dhimma alaa Filisxeem kan West Bank ta'an Riyaad Al-Maliki haleellaan Israa'el Gaazaa irratti gaggeessitu waraana haaloo bahannaati duguggaa sanyiiti jechuun ibsaniiru. Haleellaan amma raawwatamaa jiru ammoo haaloo bahannaa uummata irraati jechuun ibsuu irratti argama ministeerri dhimma alaa Filisxeem. Riyaad Al-Malikiin kan dubbatan ammoo dhaddacha mana murtii yakkaa idil addunyaa Neezerlaand magaalaa Heeg jiru irratti yoo ta'u haleellaan Israa'el amma Gaazaatti gaggeessaa jirtu kan durii caalaa hamaa ta'us kaasaniiru. Akkasumas ministeerri dhimma alaa Filisxeem waraanni dhaabbachuun mariitti akka seenamus gaafataniiru. Haleellaan uummata qulqulluu irratti Israa'el gaggeessaa jirtu kan ammoo biyyoonni lixaa deeggaranii fi duguggaa sanyii uummata irratti raawwachaa jiranidha jechuunis qeeqamuu itti fufteetti. Haa ta'u malee ammoo Ameerikaan haleellaa kana cinaa dhaabbachuun Israa'eliif meeshaawwan gurguddaa kennuun waraanni jabaatee akka itti fufuuf sochii bal'aa taasiftu itti fufteetti. Kunosuma akkanaan jiru ammoo Ameerikaan walii galtee dhukaasaa dhaabuu Hamas deebi'ee akka of ijaaruuf carraa kennuudha kanaaf aniin deeggaru jechuu irratti argamti. Dubbii himaa ministeera dhimma alaa BBC'tti akka himanitti Ameerikaan walii galtee dhukaasaa dhaabuu Hamas boqonnaa argatee of ijaaruun
Israa'el irratti duula shororkaa biraa akka itti fufuuf waan taasisuuf Ameerikaan ammoo lolli dhaabbachuu akka hin qabnetti amanuu ibsaniiru. Maatiiw Miilar haleellaan tasaa onkololeessa 7 Hamas gara jabinaan Israa'el irratti raawwateen alatti garichi guyyaa guyyaan rookeetiiwwan Israa'eloota nagaa irratti xiyyeeffatee furgugisaa oolaa jechuun dubbatan. Kanaaf ammoo lolli Hamasiitii fi Israa'el gidduutti gaggeeffamaa jiru tasuma dhaabbachuu hin qabu jedhan Maatiiw Miilar haasaa taasisaniin. Kun osoo kanaan jiru ammoo Hamas osoo dhukaasni dhaabbachuudhaaf waliigaltee irraa hin gahamne namoota bute tasuma gadi hin lakkisu jechuun ibsa baaseera. Gareen Hamas ammoo namoota Israa'el irraa butuun qabee of bira kaa'ee jiru osoo dhukaasa dhaabuun waliigalteen hin mallatteeffamne namoota na bira jiru gadi hin lakkisu jechuun ibseera. Hooggantoonni olaanoon Hamas Moskoo daawwataa jiran Israa'el haleellaa qilleensaa Gaazaa irratti raawwataa jirtu osoo hin dhaabin Hamas namoota butee fudhate akka gadi hin lakkifne miidiyaa Raashiyaatti dubbataniiru. Maatiiw Miilar ammoo deeggarsi namoomaa gochuudhaaf jecha qaamoleen lamaan dhukaasa akka dhaaban garuu ammoo Ameerikaan fedhii tasumaa kan hin qabne ta'uu dubbataniiru. Qaamonni lamaan osoo wal waraananii gargaarsi dhaqqabuu ni danda'a jetti Ameerikaan. Sanirra kan darbe ammoo uummanni Gaazaa keessa jiru haa dhumuu malee haa duguugamanii malee lolli dhaabbatu hin jiru jechuu irratti argamti Ameerikaan. Anuma gidduutti ammoo yaa'ii waliigalaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii jimmata irraa onkololeessa 27 dhukaasa dhaabuun ariifachiisaan akka taasifamu gaafachuuf murtee irratti sagalee kennuudhaaf eegama. Korri waliigalaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii UN jimmata irraa ammoo yaada murtee Gaazaatti dhukaasni hatattamaa akka dhaabbatuuf gaafachuu irratti sagalee kennuuf akka jiru ibsameera. Kora waliigalaa UN kaleessa ture irratti ambasaadaronni Israa'elii fi Filisxeem miidhaa waraanni kun lammiilee irraan ga'e ilaalchisuun kora kanaaf yaada dhiyeessanii turan. Yaadni murtee sagaleen irratti kennamuus ammoo dhukaasni hatattamaan dhaabbatee deeggarsi namoomaa dhorkaa malee akka taasifamu warri wal lolanii seera namoomaa idil addunyaa akka kabajaniif UN gaafachuuf akka jiru ibsameera. Hanga oduun kun qindaa'etti ammoo haleellaan gaggeeffamaa akka jirus ibsamu irratti argamu. Ta'us garuu ammoo UN murtee hagamii akka dabarsee haga ammaatti hin baane. Kana qofa osoo hin taane ammoo Ameerikaan baha Sooriyaatti iddoolee filataman jechuun himte irratti haleellaa raawwachuun ibsameera. Ameerikaan ammoo lola baha giddugaleessaatti gaggeeffamaa jiru irratti hirmaachuun lolichi baha giddugaleessaatti lola addunyaa sadaffaa akka kaasuuf sochii bal'aa taasisuu itti fufteetti. Waraanni Ameerikaa baha Sooriyaa iddoolee filataman irratti haleellaa raawwadheera jechuun ibsa ganama kana. Haleellicha ammoo giddugala hidhattoota Iraaniin deeggaraman irratti kan xiyyeeffate ta'uu ammoo ministeerri raayyaa ittisa Ameerikaa ibseera. Haleellaa waraana Ameerikaa Iraanii fi Sooriyaatti argamu irratti tibbana raawwateef deebii kan laatu ta'uu ammoo ibsuu irratti argamu. Haleellichi ammoo lola Israa'eliitii fi Hamas gidduutti gaggeeffamaa jiruun kan waliin qabanne ta'uu ariitiin gabaaseera. Ta'us ammoo haleellaan amma Ameerikaan Sooriyaatti gaggeessite kun lola Gaazaatii fi Hamas irratti kan xiyyeeffatedha jechuun xiinxaltoonni hedduun mormaniiru. Ameerikaan ammoo baha giddu galeessaatti lola addaan hin dhaabban duguggaan sanyii akka raawwatamuuf haleellaa biraa cinaan banuun lolli baha giddu galeessaa daran akka hammaatuuf shoora isii taphachaa jirti jechuun xiinxaltoonni hedduun himuu irratti argamu. Gama biraatiin ammoo lola torban 3 guutee fi akkasumas ammoo Gaazaa irratti haleellaa Israa'el raawwachaa jirtuun dhaabbanni fayyaa addunyaa Gaazaa keessatti namoota ajjeefaman keessaa parsantii 40 kan ta'an daa'immanii jechuun har'a ibseera. Akka WHO'n jedhutti ammoo dhaabbatichi ragaa ministeera fayyaa Gaazaa fayyadamuun ibsa irra laateen hanga ammaatti Gaazaa keessatti namoota 728 haleellaa Israa'el gaggeessiteen ajjeefamuu mirkaneesseera dhaabbanni fayyaa addunyaa. Akka gabaasa WHO'tti ammoo kanneen du'aniitiin alatti namoonni 18,400 ol miidhaan guddaan irra ga'uu ibseera. Kanneen miidhaman keessaas lakkoofsi daa'imman hedduu ta'uu dhaabbatichi kun ni ibsa. Akkasumas hospitaalota 35 Gaazaa keessatti argaman keessaa 23 qofti walakkaan hojiirra kan jiranii fi hedduun isaanii kan cufamanidha jedha WHO'n. Gaazaa keessatti namoota 1,000 ta'an tajaajila diyaalaayisisii kan barbaachisu yoo ta'u 2,000 kan ta'an ammoo dhukkubsattoota kaansarii waldhaansaa hatattamaa barbaadan ta'uu WHO'n har'a ibsa baasee himeera. Haleellaa amma Israa'el gaggeessaa jirtuun namoota 7,000 ol ajjeefaman keessaa parsantii 40 ol kan ta'an daa'immanii jedha WHO'n. Daa'imman kana ammoo dhaabbanni fayyaa addunyaa lakkoofsaan yoo himu 3,000 ol akka ta'e ibseera.
bakka bu'aa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Filisxeen kan ta'an lola Gaazaatti onkololeessa 7 jalqabe hordofee daa'imman achitti ajjeefaman 3,000 jechuunis kaleessa himee ture. Lola garee hidhattoota Hamaasiitii fi Israa'el gidduutti adeemaa jiruun lubbuun namoota darbanii haga ammaatti 7,100 ol akka ta'es himameera. Lolichi amma itti fufuu bira darbee Ameerikaan lola kana ammoo gar tokko goruun haleellaa Gaazaa irratti raawwatamaa jirus deeggaruu irratti argamti. Darbee ammoo dhaabbanni mootummoota gamtoomanii lolli kun akka dhaabbatuuf qorra taa'uu irratti argamus Ameerikaan lolichi dhaabbachuu hin qabu itti fufuun ammoo Hamaas baduu qaba jechuu irratti argamti. Hamaas baduu qofa osoo hin taane ammoo uummata Gaazaa irratti duguuggaan sanyii akkuma amma gaggeeffamaa jiruun itti fufuu akka qabu kaayyoo Ameerikaa akka ta'e ifatti miidiyaaleedhaan ibsuu irratti argamti. Kanaas ta'ee sana ammoo miidhamtootaaf rabbi dachiif samii uumeetu jira. Ammas miidhamtoota faana haa ta'u. Daawwattoota keenya odeeffannoo namaaf qabanne kanuma. Odeeffannoo biraatiin hanga walitti dachaanutti yeroo gaarii qabaadha.